Tole tringe, tole nawa. Saya ini. Mana? Sila tahu tak apa? Itu me. Bisa apa? Bisa. Tole. Mama dia. Tu baca dah ni. Tak, bisa kau itu dah. Ini sudah dua tak pada nak tahu. Ikat tu kan. Upay mana nak cari ni? Tak nak kau tu saya. Mak sampai ada buat. Ikat tak? Lagi mungkin. Ikat tadi dah. Oh, saya bingung. Ya. Mulai dari sibuk. Tahu tak kenapa ini? Sibuk. Indah itu kan? Mal balik ni army. Nyata tak kan saya ini. Maju sini saya terus. Hari kita ni army. Kita sini. Jalan tu. Kurisi ya, pura tadi dia tadi. Ya, ada teman lagi di bawah di patah. Ya, ada kabar kita mana mana mata.
nyaanni kun waan qatamoo amma kana jetta. Kanaaf amma dhugaa. Apa duraan akka isaa irratti nu godhe haa? Laatti kaasiruma. Adaraa. Lakki. Himoo. Apa duraan akka godhe? Lakki lakki. Lakki. Yoo taa'ee jettan kan ta'e mootu ni nala. Akkamitti maal kun immoo kafeeti moo? Atillee mana taa'ee ijoollee toora qalbii mana kiyyatti. Maal ijoolleen kiyya isaanii beeku. Isaan ofii beeku. Yoosef. Oo abbaa. Akkan jedhe kaa'ima koo atis booda gara mana mandara deematteeni. Eeyyeen abbaa. Ammasitti kaa mucaan maamada horii gatee gara lagaa afiifsu. Horii sani haamtu kaa waan nyaatan moo galgala waan itti darban. Tole abbaa nanaama fi. Adaraa sirriitti haamtu kaa moo korma ko. Tole tole. Maame. Oo abbaa. Boora kootuu beektaa silaa bakka tolkee waan takkittiin asirraa jedhanu adaraa isa bira dhaabbadhu kaa boora ko. Tole rakkoon qabu abbaa. Asirratti. Ijoolleen kee siruma rabbi sii kenne kana ulee dharreefdetti moo garuu keessumaan ijoollee quufee balbala nalaa akka jedhatan illee kan godhinaati. Kayee kanan gara isinis toora ijoollee keessa qabsifatanii akkiyya akkasumas ta'anii. Buna silaa dhiibdee garuu akka siin naamne. Abbaa. Siyaati goda naa kootu wantoota sorbaati. Naan dhufa nima ko naan dhufa maaloo naan dhufa. Tole abbaa. Amma horii sadi dhugee dhiqaa bu'aa ko maal jedhaa. Nagaa ta'a. Ati mukaan itu bishaan naa bu'i gootu. Tole haa. Waan dhaddee jira. Indakasni lakki. Naan bu'aa waan dhaddee. Lakki naan bu'aa nu. Seera. Kootanis. Nagaa keeti. Nagaa. Fayyuma. Nagaa. Eenyu obboleenyi keessumaa maqaa isaanii na harkaa bahe. Yoosef fi Maamade. Waanuma si jaalatan fakkaata moo akka dammachaa baattu kana garuu. Wayyo. Laali amantaa abbaa isaa beekamne mukatti sagaddi dhagaatti sagaddi lagatti sagaddi siin jedhan kanaafiyyuu micayyoo tana ofirraa geessuu qabna jedhaniiti hoggaatti natti himatan. Dhagee isa kana immoo garaatti nama rarte dhugaa rabbii nama rarte. Bunaa keetti kaa yeroo mana keessan dhufe san garuu annagaara afaan itti hoggaa wal bulchitanii afaan itti walii kennitan natti tole garuu immoo garaa isaanii dhokataadha. Ati garuu waan si jaalladhu warree duutoo qooda duutoo reetananii isatti immoo natti meettee ta'ii kana waan jedhin hoggaa dammaqaa baattu immoo nama rarte. Akkamitti akkana naan jedhan isaanii. Hin beekuun. Yeroo harmeen hin jilleerre. Hin boo'in. Akkamitti akkana naan jedhan. Hin boo'in garuu kana isan natti meettee waan jedhin ani sitti meeratinoo situ beeka kana. Gurbaayyo. Maali kun? Gurba. Wayyo gameessa kun. Gurrite. Gurba nagaa keeti. Naguma. Nagaa. Fayyuma. Garamee. Horii eegda kaa. Horii eegda. Garuu obboleenyi kee tokko isaan eenyu? Badhaatuudha. Badhaatu fi Yoosef. Isaan Maal taarree? waan isaan jedhan yoo dhageesse ilma koo amantaa laga gamaa fuudhee amantaa warra arabaa fuudhee dhufee asitti nurratti asuma amantaa keenya balleessuudhaatti nu dhiibuudhaa jechaa jira. Kanaaf nuusaa balleessina jedhan ati garuu horii eegda. Wayyo gowwaa koo ati immoo isaatti mettee tommoon jedhe lubbuu kee baraaru biyyi bal'aadha. Qoota duutodee tanani biyyi bal'aadha. Kanaadhee tanan sitti maayira. Maal jechaa jirta? Maal jecha? Ilmoo asirraa sitti meeraan obbaasi lubbuu keessi tofoolcha ani daan qabu kana caalaa sitti meera wanna yarraa eegamu garaa kiyya na raasin kanaaf ada sitti meera. Jalatoon. Ilma koo jaalatee tanaa seete kana eeda utuu rabneen bulee bakka si argadde bakka horii.
ani han. Nama